Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan, hordoftoota kiyya? Maasha Allah, har'a ibsaa aruuza ibsaa gaa ibsaan aruuza godhee fi asuudhaaf, maasha Allah, shaashaa jaan gaa namni haga duraa kana idaayoo boksiin dhufte boodarraa nagayaa dhufa. Yoo gaa nagatti akkam amma jiran kana yoo itti fufan gaa maasha Allahadha. Hedduu bareedaadha. Rabbiin gaa isaan biraa jiraatu. Rabbiin jaalala isaanii haa tolchuu fi akkasuma ta'e jaartiin duraa toliiru ibsituun akkam hiriiru, akkami jirti, gaggabuun ooltu gaa gawwee jechuun ooltu, Allah hin beekne waan isin keessa jirtu. Akkasuma gaa aruuza isaa akkasitti irratti hirmaatanii gaa shaa godhanii fi kasalaa jireenya keenya keessaa bahu jette gaa bulchallee aruuza san keessatti gammachuudhaan isaan hundinuu hiriyoottan isaa, hiriyoottan isiidha irratti hirmaatanii fi akkas egaa nagaan aruuza san xumuran gaa maasha Allah. Aruuzni ammoo hedduu bareedaadha. Silaan keessatti argameef egaa Allah hedduu nama hawwisiisa. Silaa gaa keessa jiraatan aruuza akkasii gaa hedduu hedduudha nama gammachiisa. Namni akkasii gaa ulee booda asii jaalalaan kabajaan akkasii aruuza walii godhuu sanii hedduu bareedaadha. Hedduu namas gammachiisa. Ibsaa kiyya, baga gammaddee, congratulation jedhan gaa. Mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Baga gammaddan isin hundinuu, atis haati manaa keetis jechuudha. Ta booda asuun hedduu baga gammaddanii, horaa bulaa, dagaagaa, lama ta'a ciisaa, sadi ta'a haa jedhan gaa gisee nama eebbifte Oromoon. Akkasumatti egaa horaa bulaa isiniin jenna, isinii gammannee jirra hundummaan keenyaa. Wallaahi hedduu isinii gammade akka mataa kiyyatti ani. Maaliif jennaan, namni yeroo wal jaalatu, yeroo bes jaalalaan akkatti wal simatee gartee jaalala akkatti walii kannee gammadee shaashaa jiru kana hedduu gammanna. Yeroo isin wal loltanillee hedduudha bes isinumaa wajjin jirra, isinumaa wajjin mufannaa, isinumaa wajjin gammannaa, isinumaa wajjin aarraa, bes waa hunda isinumaa wajjin qooddanna jechuudha. Asumaanuu baga gammaddan, asumaan gaa gammachuu tiyyallee anillee asumaan isin ibsuu fedha, isin ibsuu barbaada. Baga gammaddan hundummaan keessanis irra deebiidhaan, faamiliin ibsaatis, faamilii ibsishaa, baga gammaddan hundummaan keessanuu. Asumaanis dabree egaa aruuza san keessa ijoolleen gaa jajjabduun hiriyoottan isaa hundinuu jechuudha irratti hirmaatanii taphatanii jechuudha, gammachuudhaan kan wanni rakkoon takka keessa hin jirre jechuudha. Kan mushaakila keessa godhuun oolan jechuun shakkee yeroo duraa keessatti wayi waltumanii jaartiin duraa sunis dhuftee quba qabdee laata isiinoo san nama dhibdi. Silaa quba qabaattee ati waan jettu hayyee wayi rabshaa keessa godhanii jaartii duraatii fi jaartii duraatii fi tun wayi keessa wal tumanii faa dhalaan ni inaafti gaa, dhalaan dhalaadhaa ni beektanii, oduma san ta'uu akkana gaa dhiira jechuun mana tokko keessa galchee mana tokko keessa hojii jiraachisa. Ibsaa kiyya, wallahi addan fageessin ijoollee asumaan jechuudha sirreessitee sirraanii jiranii. Ta akkasiitiin jaa, wallaahi gaa maal jennaan, isaanii gammaduu keessa wallaahi waan hin haasa'uu fi waan hin dhiisuu walii wallaale. Maashaallah, mabruuk, alf mabruuk, baga gammaddan isin lachuu, isin guutuun keessanis. Egaa mucaallee sirraan fageessinaadha. Asuudhaan gaa mucaa fageessin jiinga mucaa keessatti mucaa wayii keessa jira faayattee mucaa akka qubatti qabattee duraanii har'a gaa gammachuudhaan uffata aadaa uffatee innis akkas keessatti mul'atee jira, gammadee jechuudha. Tole, oduma akkas ta'uu gaa maal jennaan, gaa amma hundumaafuu baga gammaddan, gammachuun teessan bara baraan isiniif haa deemtu. Hamtuu teessan hamtuu if jidduu eega. Hamtuu teessanii sun dhageessisin, gammachuu teessan maleedha. Takkasiiti egaa, wallaahi wanni hin jiru hedduu isinii gammade. Akkuma gaarra gammachuu ol baaftan kanatti gammachuu nu baasaa ganas gaa. Egaa ulee sanii fi boksii san gaa nurraa dhiisaa dhaabbattu. Sheeyxaanni walitti isin kaasuu baate gaa'e asumaanuu gaa hedduu amantis waan qabnu. Insha Allah taate ati hundumaafuu baga gammadde. Gaadha, baga gammadde jechuun waan guddoodha. Isaan biraan dabre ga'e ani aruuza irra deebis godhadha. Aruuzni maasha Allah aruuza bareeda, aruuza ajaa'ibaa sii godhe gaasu. Wallahi mucaan ibsaan aruuza gartee ajaa'iba, aruuza guddaa jechuudha. San siif godhee akkasitti insha Allah asumaan dhugaa baga gammaddan jaanii warreen gaa faamilii hayyaatis.